Nagaan sini fatau kaba jam tota mati melba saik dan dokter daiti melba saik diujin hakima yala samuti. Sagantar ratin gafi na muta baye kan tefi gafi baye murte satain sini fdevisa gafi cisa kasjela. Ibe gadabu yokan depression akamiting gadda yokan gadabu mukau normal terra adabafna jada gafi joda gafi yohalan hubatame debi sirri argate lubu ofifi ante ofi olchu dan daud. Nugafar rafagane erake salalu ibe gadabu ste gadda yokan mukau normalin wal fakatu malatole walu wal fakatu taan kabuan. Halan itu sekiranya gak falan lugaru, lecun sanin, waktu terbayi ada tanit. Umni sanis, buan sanis ada kante. Mari saya gantakanan, amalu teribet depression, angkat dan normal, mukau normal, era ada basuh lugar karen, shanin sini esa. Malah tole ibe gadda buyokan depression, gadda normal muka ura adda basuf nugar karan kesa. Ini jal kaba, sababa malay mukof na yokan gaddina. Gadda baun yokan gaddun kanguya guyan numudatu. Kan normal jeda mukun, yoh batta nilaltan, sababa ra nutir ufe kaba. Wantot ni, nui jirenya kenya kesa ti barban. Akka nui barban nit, yoro nui barban nit, tau labu sanitin, mira nutil agam, mira taunsa yokan nutil agamunsa. Halan ni kesa jiruf malu ajenneyan na gadda normal te mukun normal te gafa nutti dagam hiriya kenyo tunu gane nama jallan nu duan dabne hojisi sa kenyo wajin wal dabne tarre sene fitun dande wanto tuma jiru idle kenyo kesa tinu muda tantu mira gadda gadda puyo kan mukau kesa nu busa rako kenyo tiku bak amne kana tu gadda kesa na kalce kana tu mira mukau kesa na sensi se jenne wamu dande nya jechu ibe yang gadda puyo kan mukau ungaru albaye sababa tokko male jiru idle kenyo kesa jijirami tokko le tunjiratin halle jiru idle Nagani tu deh majuruti kan gadde puhaman mukau haman gaddu haman itu agama jelkap. Namun ini ibe gadde punyo kan depression yang kebawaan bayin. Malik mira gadde hama kesak kesenan gafa gafa teman rakuk kan jangan hima tanin kapan. Utuh jure misani alisan kesak jiran. At least gafa rakuk kesak salalu halagarin deh majuru gaya lefa yales hoji gudde tajuru hari roha wasma mudan ramulan ne utuh kapan ini kan isan mira gaddu kan kesak jalan. Karena tuh terate karena tuh nanggunne jadi ini kubat kabulat kan rakatan. Namun ini kun gaddu nyo kan gadde bau mukaun wa nama hirratu wajin wal qabsi sani wa nilalanif alto kotoko maltu na hirrannan gaddi natir agama jedani of jepaw namat mira ko kanas mal jedani madda yon namat himadde namni nata jawa jachun yaddo hama case of census kana falto kotoko fula sani kolfa soban hagukani hari ro hawa summa sani kekke su yaro lamafan gaddi sit agama mukaun sit agama sirratwa kesa bawu dadabda mirri gadda yakwan gaddabu rakko jirenya kenya kesa tinu mudaten nutidufu kanini nuratru yoro baye yoro mubasa albaye dakiko murasa yokan saati murasa gidutti nurra bada yo bayete bayete haga torbaniti kan inni nurra turu dando riyatu sigane ante tu sigane gaddite bosesto wango tu gote gara jiru idle ketit yero murasa ke sette debita dua jalle yokan ante ke sto ni gaddita ni bossa hagam ke sike mi lamus hala adanke amantin ke yokan value system ina te kabdu sin jedu yero gababa ke set mira ke kana ke sabat at least hagam sirratulle haga yeron era ta demon gaddike mirke muka unke sirra salbata sirra hirrata dema Mirri gadda ke yokan gadda punke ibe gadda pu yokan depression in kawal kabatu yote egaru sirratura torbanota haga wogalla kamut sirraturu mala turu qofamiti jabenye sas hagu ma sirraturen hagu ma sirrabu bulen sitti cimade ma iddasa gadi fage fachade akka gadda pu yokan muka u normal ta esana ke sa u basuf humnan kaba garabradan gaddi normal te dua ante ke titin kan sitti du felle guya gutu sirranul giddu giddut sirra jama ke sattu gafa namasi jajjabesu namasi tabajisu yada kana sidaksu argattu yada kana ranfa taba kesa sent of ram fatta gaddi yokan gaddebun sababa dibe gaddebu yokan depression in situ fe garu yero fi halan dangu yo si tabachi su yalan si dagu yalan tasa sirrande mira kana kesa on basu wan si barbachi su kamin godu sirrande almost bu jakutu sirrande mu sadafan gaddi ke mira olta gaddebun yokan gaddi normal ta este kan dibe gaddebun wal qabate na matdu fu erra kesa yolal mira gadda na matda gesu su mira gadda na matda gamu sun jijira mota amala gara gara na ratta gesu dan kesa tu gara jal qaba Rekhun yang penting lagi jual kapan. Yaitu sebenarnya lalu baru gadda pun yukan gaddu normal intan. Kan ibe samun wal kabut hoji kuta hale samu kenya hedurra kamad ibe hamada male gadda mudan no gaden hala jirenya nu kesa jirun nu mudate ko famiti. Namu tuni depression kesa jiran yuar kitan mira gadda bau kaba cukup fatu intan. Herib nisani hala nji jirama. Yoro bayi herib aga harga cudat dabu herib nisani ni jejeta. Namu tamu rasa rete semu herib ni itibaya te argudan denya. Fed inya ta sanis kasuma. Fed inya ta jirama ko fatu intan halinya ta sanile patar ninya ta sanis ni jirama. Fed inya ta dabun nya titi hat daun aka suma sedar bedar be fed inya ta ofi gar malai dabalu dan aga kilo ofi ol kasu ul fatina gar malai tip saat lamut ni desu dan da kana kofa miti gata di bengkun nama tamma calufu dan de tima sha ofi aka fed i ofi tu socho su nama dapsi suni dan da fakenya gar malai su ta socho u gata deman boku ofi gati abu
gatettiin ofii walitti qabamu, maashaalee fuula keenya irratti argaman sochoosu dadhabu, kanaaf fuulli keenya hiikamuu dhiisuu, fuulli ofii shunturuu fi kan kana fakkaatan isaan irratti mul'achuu danda'a. Akkasumas fedhii walquunnamtii saala nama depreshin keessa jiru haalaan irrata. Afraffaan hojjetattee buluu kee hanqisa. Kan rakkoo battala sirra ga'een si quunnamu hojjetattee buluu keerra jiruu idilee kee raawwachuu keerra dhiibbaa hamaan geessisu. Yoo dhiibbaa sirra geessises yeroo gabaabaadhaaf ta'a. Gaafa jaalallee keenya dabaatu fira kee du'aan dhabdu. Gadda sitti dhaga'amuun guyyoota muraasaaf hojii idilee keetti bobba'uuf fedhii qabaachuu dhabuu dandeessa. Ta'us yeroo torban hin guunne keessatti haala kana keessaa baatee hojii idilee keetti fufta. Dhibeen dippireeshin yookaan gaddabbuu garuu fedhii fi kaka'umsa hojiif qabdu hir'isu qofaa otoo hin ta'in dandeettii hojii sana raawwachuu keetillee hanqisuudhaan hojjetattee buluu si dhorka. Yeroo baay'ee gaafa ee dippireeshin keessa taatu anniisaa yookaan humna hin qabaatu. Utuma waan hojjetin dadhabbiin sitti dhaga'ama. Hojii anniisaa barbaadu dhiisiiti. Uffata kee godhachuun illee fuula kee dhiqachuun nyaatuma afaan kee keessa keesse alanfachuun illee dadhabbii sitti ta'a. Keessattuu gaafa dhibeen kun sitti kan carraa deemu. Yoo nama hojjetta jettillee dandeettiin sammuun kee ariitiidhaan yaaduu, yaadees murteessuu, murteessees hojiitti hiikuu garmalee gadi bu'aa waan ta'uuf dandeessee hojii kee haalaan raawwatu. Bu'a qabeessummaan kee haalaan gadi bu'aa ta'a. Kalaqxummaan kee ni hir'ata. Dandeettiin murtoo bu'aa qabeessa kennuu keetii haalaan gadi bu'aa ta'a. Kun hunduu walitti dhahamuudhaan hojjetattee buluu kee, hojii keetti milkaa'uu kee garmalee gadi buusa. Amaloota shanan dhibee gaddabbuu yookaan dhibee dippireeshin gaddabbuu normaal ta'e irraa adda baasan keessaa inni shanaffaan of miidhuu qabaatta. Namootni gaafa dhibee dippireeshin yookaan dhibee gaddabbuu keessa ta'an miidhaa karaa garaagaraatiin qaama ofiirraan ga'uuf yoo ta'u, karaalee namootni dhibee dippireeshin keessa jiran kun ittiin of miidhan keessaa isaan gurguddoon kallattiin lubbuu ofii balleessuu yookaan of ajjeessuu ta'uu danda'a. Fakkeenyaaf summii dhuguudhaan, of fannisuudhaan, meeshaalee garaagaraa fayyadamuudhaan lubbuu ofii baasuuf yaalu ta'uu danda'a. Akkasumas alkallattiidhaan yookaan suuta of ajjeessuu yookaan microsuicide kan jennu ta'uu danda'a. Fakkeenyaaf araada garaagaraa keessa of seensisuudhaan garmalee alkoolii fayyadamuun, jimaa fayyadamuun suuta of ajjeesuu yaalu ta'uu danda'a. Akkasumas walquunnamtii saalaa gadhiisii ta'e keessatti hirmaachuudhaan dhibee garaagaraatiif of saaxiluu ta'uu danda'a. Qulqullina jireenya ofii eeggachuu dadhabuudhaan dhibee garaagaraatiif of saaxiluu ta'uu danda'a. Haala jireenya isaanii balaadhaaf saaxiluun, jireenya isaanii miidhaadhaaf saaxiluun, konkolaachisuudhaan balaadhaaf of saaxiluu danda'u. Akkasumas namootni dhibee kiroonik ta'e yookaan dhibee qancaraa ta'e qaban wal'aansa hordofuun irra jiraatu dhibee isaanii kanaaf qorichoota kennaman fudhachuu dhiisuudhaan wallaan isaanii haalaan hordofuu dhiisuudhaan suuta of ajjeesu yookaan alkallattiidhaan of miidhuu keessatti hirmaachuu danda'u. Dhumarratti gaddi yookaan gaddabbuun normaal ta'e kan hundi keenya gaafa waan feenu waan jaallannu dhabnu nutti dhaga'amu miira barbaachisaadha. Jaalala mararfata waan dhabne sanaaf qabnu nama jaallannu hojii jaallannu miira ibsachuuf nu gargaarudha. Waan dhabneef hirmii baafachuuf kan nu gargaaru. Kanaan wal fakkaatee kan nu dararsu jireenya keenya naaffisu irra darbee haga lubbuu keenya balleessuutiif kan nu saaxiluu danda'u dhibee hamaan dhibeen gaddabbuu yookaan dippireeshin jedhamu jiraachuu beekuun yeroon akka yaala argannuuf of gargaarruuf baay'ee barbaachisa.